Ashama akkam nagaa jirtu ani Yoobsaan Albabeetii. Yoobsaan Arbuu YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Egaa akkuma yeroo kaanii barnoota sirna gadaa kutaa sadaffaa boqonnaa tokkoo hanga boqonnaa 14ffaatti ilaalaa turre. Har'a immoo haadha siinqee kan jedhu boqonnaa 15ffaa irratti kan ilaallu ta'a jechuudha. Hanga xumuraatti na waliin tura. Egaa mata duree darbe keessatti namoonni haala sirna gadaa ittiin kabajan keessaa inni tokko nageenyaa fi hawaasa tiksuudhaaf qondaalli akka barbaachisu, qondaallis immoo hooggansa abbaa duulaa jalatti akka inni hoogganamuu fi akkaataa kabaja jaalala qondaalaaf qabamu laallee dabarre jechuudha. Hagaa amma haadha siinqee kan jedhu kan ilaallu yeroo ta'u, Yoobsaan Arbuu YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Haadha siinqee jechuun maal jechuudha? Haati siinqee eessaa fi yoom fayyaddi kan jedhu kan ilaallu ta'a. Egaa sirna gadaa keessatti dubartoonni gahee adda addaa ni qabaatu yookiin ni bahu. Isaan keessaa inni tokko haadha siinqee jedhamti. Haadha siinqee ta'uudhaan kan isaan tajaajilan. Haadha siinqee jechuun immoo dubartii bakka dubartootaa buutee dhimmoota adda addaa raawwattu yookiin raawwachiiftu haadha siinqee jedhamti. Isheenis raawwattu waggaa meeqaaf raawwatti? Waggaa 8 bakka buuti jechuudha. Waggaa 8tiif sirni gadaa maroon tokko waggaa 8 qabdi. Maroon tokko waggaa 8 gaafa qabaattu 8 kun immoo 5 5 kun immoo gaafa baay'attu waggaa 40 jechuudha. 40 keessatti yeroo tokko waggaa 8 bulchuuf gahee qabdi jechuudha. Eenyu bulchiti? Dubartoota jechuudha. Eenyu wajjin? Dhiira waliin jechuudha. Namicha abbaa gadaa ta'e wajjin haati warraasaa haadha siinqee taateetu dubartoota of jalatti muuddatteetu isa waliin tajaajilti jechuudha waggaa 8tiif. Dubartiin bifa kanaa filatamtu ammoo dubartoota naannoo sanaa keessaa umuriin gaafa yookiin immoo hangafa taatee fi beekumsa sirna gadaa qabdutu filamti jechuudha. Beekumsa sirna gadaa fi dubartii ogeettii taatetu filamtee kana keessatti hojjetti jechuudha. Isheenis immoo hangafa kan taate yookiin immoo Booranaa Baarentuu keessaa warra jalqaba Booranaa keessaa yoo ta'an, naannoo Booranaaf Baarentuu hin jirre keessatti immoo ijoollota ilmaan mana warra lakkaawwatan keessaatii filamti jechuudha. Fakkeenyaaf Maccaaf Tuulamaa taanaan Maccaaf Tuulamaa keessaa warreen hangafaa keessaa filamti jechuudha. Yoo Maccaaf Tuulamni wal keessa jiru ta'e Maccaaf Tuulamaa warreen hangafaa keessaa, yoo immoo wal faana jiran ta'e immoo warreen Maccaa keessaa hangafummaa mana hangafaa warreen jedhaman sanaatiin jechuudha. Kunooti ulee ishee qabattee jirti haadha siinqee jechuudha. Akkasumallee kunoo faayawwan ishee ittiin faayamtee jirtu keessaa kunoo elellaanaan kan faayame yookiin immoo caaccuu ishee qabattee jirti jechuudha. Elellaanaan kan faayame mataa isaaniitillee waan godhatanii jiran jira jechuudha. Hundi isaallee godhatteetu kan ishee maal godhudha? Sirna kana kabaju yookiin kabachiistudha jechuudha. Gogaa loonii irraa kan qophaa'e elellaanaan kan faayamee fi mallattoolee calleedhaan qophaa'anii morma isheerraa godhatteetu jechuudha. Kanaatiin haadha siinqee jedhamteetu kabaja dubartoota biratti ni qabdi. Isheen dubartoota ni kabajji. Bakka mirga dirqama dubartoonni bahuu qabanii ni raawwachiisti, ni raawwatti ofiishees jechuudha. Kanaan haadha siinqeen gahee guddaa qabdi jechuudha. Dubartiin haadha siinqee taatee filatamtu hawaasa naannoo keessatti naamusa gaarii qabaachuu qabdi. Jalqabumayyuu ishee kabajamtu, ishee mana ishee sirriitti bushattu, ijoollee ishee kabajju, abbaa warraa ishee kabajju, safuuf safeeffannaa hawaasa keessatti qabdu, arrabni ishee jallaan dubbanne, nama hin arrabsine, yakka adda addaan hojjenne isheetu filatamti jechuudha. Kanaaf dubartoota biroo fakkeenya gaarii ta'uu dandeessi jechuudha. Kanaaf kan isheen filamtee haadha siinqee taatu jechuudha. Akkasuma mirgaa fi faayidaa dubartootaa maal gootii ni kabachiiste jechuudha. Kanadha jechuudha. Mirgi shamarranii akka eegamu akka kabajamu kan taasistudha jechuudha. Osoo dimokiraasiin ammayyaa dhufeen durallee Oromoo yookiin uummanni kuush mirga dubartootaa haala kanaan kabajaa fi kabachiisaaf illee kan inni turedha jechuudha. Haati siinqee hawaasa keessatti gahee guddaa qabdi. Kunis sirna gadaa keessatti dubartoota mirga dirqamaa fi haala jiruu fi jireenya hawaasaa keessatti isaanirra eegamu ni barsiisti jechuudha. Akkaataa isaan ittiin mana isaanii bulchatan, akkaataa isaan ittiin ijoollee isaanii guddisatan, akkaataa isaan ittiin loon horsiifatan, akkaataa isaan ittiin abbaa warraa isaanii deeggaranii jiruuf jireenya biyya lafaa gaggeeffatan illee ni barsiisti, ni leenjisti jechuudha. Gama birootiin haati siinqee hawaasa keessatti maaliif itti gaafatamummaa baay'ee qabdi jechuudha. Isaan keessaa inni duraa yeroo mirgi dubartootaa sarbame ariitiin iddoo rakkoon sun uumametti maal taate argamuudhaan
sana booda haaluma seera gadaa keessatti uumameen akkaataatti raawwatamu gochuu keessatti gahee guddaa qabaatte jechuudha. Yoo isheen miidhamte dubartii miidhamte sana mana dubartii miidhamte sana dhaquutiin kan isheen itti adabbiitti murtu abbaa warraatti yookaan haadha warraatti yakka ati hojjetteef itti adabamtatte adabsiistuudha jechuudha. Gadaa wajjin ta'uudhaan gaa dhimmoota hawaasaaf dinagdee keessatti illee qooda fudhachuudhaanidha gaheen isheen baatu. Akkasuma wantoonni mirga dubartootaa sarban hawaasa keessatti yoo mul'atan seera siinqee ittiin maal ta'a jechuudha furmaata argataa jechuudha. Akka fakkeenyaatti dhiironni lamaan osoo isaan wal lolaa jiranii dubartiin kun argitee yoo ulee ishee siiqee qabattee gidduu isaanii dhaabatte bakka wal lolaa jiranitti goota barbaade yoo ta'e iyyuu bakka wal lolaa jiranitti gamaaf gama wal godhanii dhaabbatu jechuudha. Wal rukutuun hin danda'amu jechuudha. Sababni isaa dubartiin gidduu galtee jennaan dhiirri wal rukutuu jechuudha. Sababni isaa wal baqata yeroo sanatti. Sababni isaa dubartiin gidduu galtee taanaan dubartii gidduutti rukutanii salphachuurra lamaan isaanii wal baqatu jechuudha. Kanaaf dubartiin sun ulee ishee kana akka mi'a ulfoo kabajaatti fudhatteetu gidduu isaanii dhaabbattee ol kaastee jennaan dhiirri wal lolaa jiruyyuu addaan qoodamee addaan deemaa jechuudha. Kanaaf araaraaf kan isheen dhattee gidduu galtu jechuudha. Hawaasa keessatti haati siinqee gahee akkamii qabdi? Araarsuudhaa fi nageenya dubartootaa ittisuu, mirgaaf dirqama isaanii barsiisuu gahee guddaa qabdi jechuudha. Kanaaf dubartiin kabaja jaalala waliif qabanii akka isaan baran akka isaan karaa ittiin isaan naamusa hawaasa isaanii keessatti eeggatanillee ni barsiisti jechuudha. Dubartii akkamiitu haadha siinqee ta'uu danda'a? Dubartii hawaasa naannoo keessaa dubartii hangafaa jedhamtu keessaa gosa hangafaa keessaa filamti. Gosa hangafaa keessaa yeroo filamtu immoo umuriidhaan illee dubartii bultee umurii waa'ee seenaa fi safuuf saafeffannaa gadaa beektutu filamte jechuudha. Hawaasa keessatti akkasuma hawaasa keessatti kaka'umsa kan qabdu sirriidha. Aadaa hawaasaa kan beektu sirriidha. Umuriin hangafa kan taate sirriidha. Sababni isaa kaka'umsa kan qabdudha. Yoo sochii waa hundumaatti aktiivii taate malee hojjechuu hin dandeessu waan ta'eef aadaa hawaasaa yoo beekti ta'edha. Umuriin isheellee xiqqoo ishee bishaattiitti yoo ta'e malee nama araarsuu irratti illee gahee hin dandeessu waan ta'eef jireenya ofii ishee dabartee keessatti hawaasa kaanis hubachuu dandeessu hundi isaanii maalidha? Deebiidha jechuudha. Dubartiin haadha siinqee taatu kana hunda guutuu qabdi jechuudha. Inni kan biraan egaa yoo ibsan argu YouTube channel like share subscribe gochuu hin dagatina. Inni itti aansee jiru boqonnaa 16ffaa irreecha yookiin dhibaayuu kan jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Yoo ibsan argu YouTube channel like share subscribe gochuu hin dagatina. Dhibaayuu yookiin irreecha jechuun immoo gadaa keessatti ayyaanota kabajamuwan hedduutu jiru. Isaan keessaa inni jalqabaa fi inni kabaja guddaa qabu irreecha yookiin immoo dhibaayuu isa jennudha jechuudha. Ayyaanota kana keessaa irreecha yookiin dhibaayuu irreecha ayyaanota gurguddoo Oromoon kabaju keessaa isa kamidha? Isa tokkodha jechuudha. Ta'ee bakka tokko tokkotti immoo maal jechuudha? Dhibaayuun yookiin irreecha jenneetu beekna. Irreecha jechuun booqaa ganna bacaqii keessaa na baaste gara biraatti gara booqaa biraatti waan na baafteef galatoomii ulfaadhu. Habaaboo yeroo daraaraa urgaa kana waan argisiifte galatoomii. Cafcafii yookiin immoo galaanonni yeroo hir'atanii hawaasni wal arguudhaan wal nu argisiiste galatoomii yeroodhanii galati dhiyeessan waan ta'eef kanaatiif dhibaayuu jechuus ni dandeenya. Irreechi ayyaana Oromoo waaqa itti maal godhu galateeffatudha jechuudha. Amantii kamiyyuu hin laallatu, amantii kamiiniyyuu hin daangeffamu, amantii feete amantii barbaade yoo ta'eyyuu kan inni bakka tokkotti yaa'utiin akkaataa amantaa isaatti waaqa isaa galateeffatee dhoqqee ganna bacaqii keessa waan nu dabarsitee fi galaanni hir'atee waan wal nu argisiistee fi galatoomii ulfaadholee waaqa isaa galateeffatee galuudha jechuudha. Wal argii bakka wal argii nagaa, wal argii jaalala, wal argii kabajaa, wal argii galateeffannaa ta'eetu beekamaa jechuudha. Kanaatiif milkaa'ina nageenya tasgabbii bara sana keessa argateef waaqa galateeffataa jechuudha. Hawwiin gara fuulduraatti qabu akka dhugoomuufis habaaboo qabatee bishaan cuubee bishaan walitti naqee jiidhi akka bishaan kanaa akka baaboo kanaa miidhagii akka baaboo kanaa hundatti hawwatamaa ta'ii jechuutiin kan inni waaqa isaaf galatii dhiyeessudha jechuudha. Inni kunis yeroo tokko tokko galatii kanarratti amantiidha kun galateeffannaadha waaqa tolfamaa galateeffatu kan jedhan jiru inni kun sobadha. Sababiinsaa aadaan kun aadaa bareedaa fi aadaa hawaasa kan biratti hawwatamaa waan ta'eef yeroo tokko tokko dadhabsiisuuf jecha amantoota beekan keessaas amantoota hin beekne keessaas itti duulamaa jechuudha. Inni kun dadhabina namootaa fi hubannoo isaaniiti malee kun amantii nama kamiyyuu bakka hin bu'u, amantii biyya kamiyyuu bakka hin bu'u, amantii hawaasa hundi dhaqee itti galatii dhiyeessuu bakka wal argee bakka itti nagaasaa aadaasaa calaqqee afaansaa itti mul'ifatudha jechuudha. Kunoo irreecha hora ar-sadii irratti haala kanaatiin faayameetu bareedee aadaa shamarri bakka itti
callee bicaaccuu ishee hidhattee abbaan gadaa bokkuusaa hidhatee ulee siinqee isaa ulee bokkuusaa qabatee tokkummaadhaan afaan tokkoo fi loqoda adda addaa sirboota adda addaa bakka tokkotti fidee inni itti galateeffatee galuudha jechuudha. Amantii adda addaa ta'ee bakka inni itti dhufee tokkummaadhaan wal fakkaatee galateeffatudha jechuudha. Iddoon kun bakka araaraa, bakka jaalalaa, bakka tokkummaa saba kanaa ta'etu kan inni tajaajilu ta'ee isa fayyadaa jechuudha. Malee bakki kun bakka amantii kamiiyyuu bakka hin buune, bakka amantii kamiifiyyuu hin sagadamne, bakka amantii kamiifiyyuu hin jilbeenfatamnedha jechuudha. Kanaaf aadaa bakka itti seenaa ofii itti barsiisan, itti bohatanidha jechuudha. Irreechi egaa bakkaa fi irreechi bakkaa fi waqtii itti kabajamu irraa ka'ee akaakuu meeqa qaba? Lama qaba. Yookiin bakkaa fi yeroo itti kabajamu keessatti irreechi yookiin dhibaayyuun meeqadha? Bakka lamattidha jechuudha. Irreecha malkaa. Irreecha malkaa kan nuyi jennu yeroo birraa kabajamuu fi irreecha tulluu kan waqtii arfaasaa kabajamuu jechuudha. Birraa kan inni kabajamu rooba tureera, ganna namni addaan ture, dhoqqeedhaa, rakkina adda addaa tureera, dhukkuboota adda addaatu ganna sana beelli jira, qorri jira. Yeroo sana darbee gara biraatti yeroo ba'u waan galaana kana nu hir'isteef galatoomii, waan abaaboo urgaa nu argisiisteef ulfaadhu, ganna bacaqii bona gannaa keessa nu dabartee biraatti waan nu barteef galatoomii jedhanii kadhatu jechuudha. Inni bonaa immoo irreecha waqtii arfaasaa immoo roobni roobuuf yeroo ka'u qophaa'u jechuudha. Yeroo hawaasni qophaa'ee midhaan facaafachuudhaaf qophaa'u keessatti gara tulluutti deemuutiin yaa waaqa tulluu kana uumtee, yaa waaqa tulluu kana ol kaastee dhaabdee nuuf dhagayi, rooba kee nagaa nuuf roobsisi. Marga kee marga nagaa nuuf biqilchi hedheetu yeroo inni itti kadhatudha jechuudha. Nagaadhaan midhaan sanyiin keenya akka nuu biqiluu fi sanyii gaarii nuuf biqilchi hedheetu yeroo inni itti kadhatudha jechuudha. Milkaa'ina waqtii bonaa galateeffachaa aduu balaa adda addaa gogiinsa loon yeroo itti beelaan keessa darbee gara roobni yookiin margi biqiluuf deemutti akka inni galateeffatudha jechuudha. Kanaaf hawwii gannaa fuula dura isaa jiru uumaa kadhataa jechuudha. Irreechi malkaa egaa waqtii birraa kan kabajamu yeroo ta'u, irreechi tulluu yookiin irreechi arfaasaa immoo yeroo bonni darbee arfaasaan roobuudhaaf ka'udha jechuudha. Irreechi malkaa immoo waqtii birraa kan kabajamudha. Irreechi malkaa kun waqtiin gannaa darbee gara birraatti yommuu ce'amu kabajama inni walakkeessa ji'a fulbaanaa. Walakkeessa ji'a fulbaanaa kabajamaa. Eenyutu kani irreechi birraa jechuudha. Yookiin immoo yeroo fulbaana 22 kan kabajamu jechuudha. Egaa fulbaana booda horaa fi laga irratti irreeffatama. Oromoon waaqa dukkanaa gannaa nu baaftee booqa biraa nu geessiste galanisiif haa ga'u jechuun malkaatti bahee maal waaqa isaa galateeffata jechuudha. Sirni galateeffannaa malkaa eebba abboota gadaa fi abbootiin malkaa hangafaaf quxisuun wal duraa duubaa taasisaniin kabajamaa jechuudha. Isaanis hangafaaf quxisuu kan jennu Booranaaf Baarentuu. Booranaaf Baarentuu keessa hangafa warreen ta'an akkasuma immoo balbalawwan hedduu balbalawwan warreen jala jiranillee akkaataa hangafummaa isaanii beekaniitu hiriiraniitu deemanii gara malkaatti dhaqanii waaqa isaanii galateeffatu jechuudha. As keessatti Oromoon dameewwan adda addaa yoo qabaate dameewwan gurguddoon lamadha. Booranaan Baarentuun warreen jalqabaa hundee jalqabaati. Balbala kan jedhaman garuu baay'eetu jiru. Warreen xixiqqoo ilmaan xixiqqoo akkaataa godinaaleetti walirraa fagaachuutiin wal horanii baay'eetu jiraatu jechuudha. Kanaan itti aansuun mirga jiidhaa fi marga jiidhaa fi daraara birraa horaatti yookiin bishaanitti cuubuun kan isaan maal godhanidha? Kan isaan galateeffatanidha jechuudha. Kan isaan galateeffatan yeroo ta'u, haala kanaatiin yeroo sana keessatti irreecha dhaqanii ergachitti bahanidha jechuudha. Kan isaan galatii kana dhiyeessanii galatii kana siyaa galatu godhaniitu abaaboo kan isaan of bukkeetti qabatanii irreecha kana kabajatanii jechuudha. Egaa kana kabajatanii kunooti irreecha horaa Finfinnee yookiin immoo Dololoo Biddeenaa. Dololoo Biddeenaa kanneen jedhamu yookiin immoo horaa Finfinnee kan jennu keessatti kun akkanaatiin gaafa 21 fi 22 kan kabajamu jechuudha. Horaa Finfinnee, horaa Harsadee fi horaa Finfinnee yookiin immoo Dololoo Biddeenaatti kan kabajamu. Haala kanaatiin dhaqaniitu bakka sanatti kabajatu jechuudha. Egaa Oromoon ayyaana irreechaa horaa Harsadee fi horaa Finfinnee waggoota dheeraa ayyaaneffachaa har'a gahee jira. Ayyaanonni irreechaa horaa Harsadee dura irraa jalqabee osoo addaan hin citiin kabajamaa yoo ture illee irreecha horaa Finfinnee waggoota dheeraaf erga addaan citee booda bara 2012 yookiin 2019 irraa eegalee immoo maal ta'e irreeffachamuu jalqabee jechuudha. Inni ammaan isin agarsee yookiin immoo Dololoo Biddeenaa kan jennu jechuudha. Egaa walumaa galatti irreechi yookiin dhibaayyuun kan Oromoon malkaaf tulluutti bahee tokkummaadhaan uumama qabatee uumaatti galateeffatudha jechuudha. Uumama kanneen jennu abaaboo, bishaan fi wantoota uleewwan
abbaa bokkuu, kallacha, caaccuusaa kan inni qabate uumamaa warri kuni. Uumaan immoo waaqa bishaan sana uume, waaqa laga sana uume, waaqa tulluu uume, waaqa habaaboo uume, waaqa wantoota namni itti fayyadamu kana uume hunda si'aa galatuu jedhanii kan isaan ittiin galateeffatanidha jechuudha. Egaa inni xumuraa irreechi yeroo akkamii keessa irreeffatamaa jedhaa? Irreechi haalaa fi naannoo keessatti adda adda ta'uu malee inni guddaan yeroo lama ayyaaneffatama. Birraa fi arfaasaa yeroo arfaasaati. Ayyaanni irreechaa uumaa galateeffachuuf gaggeeffama. Dhugaadha. Uumaa galateeffachuu jechuun waaqa jechuudha. Waaqa garaa gurraacha, garbaa gurraacha garaa garbaa, leemmoo garaa taliilaa jedhamuutiin waaqa galateeffatu jechuudha. Irreechi tulluu yeroo kam keessa kabajamaa? Arfaasaa birraa jedha. Yeroo kam kabajamaa? Arfaasaa kabajamaa jechuudha. Tulluutti bahaniitu arfaasaa rooba nagaa nuu roobsisi, marga nagaa nuu magarsi jedhaniitu galateeffatu jechuudha. Irreechi malkaa waqtii kam kabajamaa? Malkaa kan inni kabajamu immoo birraadha jechuudha. Yeroo fulbaana keessa yookiin immoo fulbaana walakkaa kan kabajamu immoo birraadha jechuudha. Sababni isaa birraa kan inni kabajamuu fi ganna bacaqii gannaa keessa nu dabarsitee ta'aniitu yeroo isaan itti galateeffatamu waan ta'eef yeroo kam galateeffatama jechuudha. Birraa yookiin immoo walakkeessa fulbaanaa yookiin fulbaana 22 isa jennee kan inni irreecha hora arsadee fi irreecha dololoo biddeenaatti kan kabajamu ta'etu raawwatamaa jechuudha. Kanaatiin warreen kun lamaan warreen jalqabaa fi warreen ijoo ta'aniitu tajaajilu jechuudha. Kan tulluu garuu eessattidha? Arfaasaadha jechuudha. Kunuunsa kanadha jechuudha. Asitti dhugaadha jechuudha. Deebiin jalqabaa kunis mee isa kamidha? Isa kanadha jechuudha. Irreechi uumaa galateeffachuu akka ta'e illee ni beekama jechuudha. Kana fakkaatti Yoobsan Arguu YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Galatoomaa.